بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أحبتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله Akkuma beekamu obboleeyyan kiyya ka islaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkuma beekamu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan nurratti dirqama godheetu jira. Wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurratti dirqama godhe ibaadaa isaati akka isa gabbaru. Waajibaata dirqama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurra kaaye kana bahuu nurraa barbaachisa jechuudha. Waajibaata yookaan dirqama Rabbiin nurra kaaye kana keessaa salaata. Salaanni kun akka Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi salaatanitti salaatu nurra barbaachisa. Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi waan nuun jedhu salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Akka anaa salaatu gartanitti salaataa nuun jedha nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Duba nuti nabiyyi isaa salaatuu hin argine. Akkamiin akka nabiin salaatanitti salaatu dandeenna? Akka itti nuti akka rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi salaatanitti salaatu akka itti dandeenyuun akkaataa nabiin itti salaatan baratuudhaan akkaataa nabiin itti salaatan qabachuudhaan dhageeffachuudhaan qayyabachuudhaan akka nabiin salaatu rabbi wasalaamu alayhi salaata itti salaatan sanitti salaatuu dandeenya jechuudha. Kanaaf ikhwaanii fillah salaata akka nabiin salaatanii san akkamiin salaatuu dandeenya. Salaanni arkaana qabdi, shuruuxa qabdi, waajibaata qabdi, sunana qabdi, furuuda qabdi. Kana barachuu nurraa barbaachisa. Kana yoo beeyne itti hojjannee salaanne akka rasuulli salawaatu rabbii wasalaamu alayhi salaatan sanitti salaatuu dandeenya jechuudha. Idan ikhwaanii jalqaba osoo salaatatti hin seenne dura salaatatti seenuudhaaf maaltu nurraa barbaachisa? Ulamaan islaamaa istinbaaxa godhanii ahaadiisaa fi qur'aana eega gartee xiinxalanii jalaa wanni cuunfan osoo salaatatti hin seenne dura salaataaf wanni barbaachisu namni waa sagal dirqama gartee guutuu qaba ya sharxii yookaan ulaagaa sagal guutuu qaba osoo salaatatti hin seenne ulaagaa salaataa ja'anii lafa kaayan isiinis sagali Ulaagaa salaatatti osoo hin seenne ilmi namaa guutuu qabu yookaan gabrichi guutuu qabu sagalii ja'anii lafa kaayan. Sagalan irraa takkaffaa irratti waan ja'an al-islaam. Islaaminaa. Namni yoo islaaman isaa hin tahin akkanumatti lafaa ka'ee yoo salaataa oole salaanni isaa isarraa hin qeebalamtu. Kanaaf salaanni kee fayyaa sii tahuudhaaf, sii qeebalamuudhaaf, sirraa ol fuudhamuudhaaf Wanni sirraa barbaachisu osoo salaatatti hin seenne dura an yakuuna musliman namtichi salaatu kun muslima tahuudha jedhan. Diddiin isii waduddu faallaan isii alkufru kufriidha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله إنما يعمر مساجد الله آية برات ما سيسو أنجو إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا ka masgida rabbii jiraachisu bar warri masjida rabbii jiraachisuu male warri masjida rabbii kana bohaarsuudhaan male man aamana billaahi wal yawmil aakhiri jedha rabbiin nama rabbitti amanee guyyaa akhiraatti amane Kanaatu masjida Rabbii jiraachisuudhaan malee. Masjida Rabbii wanni jiraachisaniin maali? Al-ibaada ibaadaadhaan salaataan. Rabbiin kuffaarota waan jedhu warra osoo hin amanin osoo Rabbitti hin amanin dalagaa gaarii dalageen waan jedhu waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin Fajacalnaahu habaa'an mansuura. Dalagaa isaanii gartee daaraa bibbeen fuute gooneya. Warra osoo Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa hin amanin, osoo Rabbi hin dhugoomsin, osoo guyyaa akhiraatti hin amanin dalagaa khayrii dalage, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dalagaa isaanii daaraa biyyeen bubbeen fuute goonee jedha duuba. Kanaaf sharxii salaatii kee fayyaa tahuun, ibaadaan kee sirraa qeebalamuudhaaf, jalqaba irratti maal sirraa barbaachisa? Muslima tahuu barbaachisa. Rabbitti amanuu barbaachisa. Guyyaa akhiraatti amanuu sirraa barbaachisa jechuudha. Lammaffaan al-aqlu, aqlii qabaachuu, faallaa maraataa tahu, maraataan tahin jechuudha. Maraataa dalagaan isaa qalamni isarraa fuudhamee jira. Nabiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi hadiisa sahiha keessatti waan ja'an: rufi'a alqalamu an thalaatin, nama sadi qalamni isaanirraa fuudhameeya. Qalamni kheyrii barreessu ka sharrii barreessu isaanirraa fuudhamee jira. Tokkoffaan ani naa'imi hattaa yastayqiza, maraataa, maraataa nama rafu hamma inni dammaqutti. وعن المجنون حتى يفيق, maraataallee hanga inni fayyutti. Ammallee وعن الصغير, daa'ima hamma inni waa adda baafatuu ga'utti qalamni hamtuu itti barreessu ka khayrii barreessus irraa fuudhame jechuudha. Kanaaf aqlii qabaachuu, wayita salaata seenu san aqlii qabaachuu jechuudha. Allahumma, namni tokko yoo ammaa ka'ee osoo salaata jiru gaggabe, salaatatti osoo seenee gaggabe, salaanni sun osoo inni hin bayfatin dabarte, namtichi kun dabartee yeroo salaata sanii dabarsee, salaata lammataa dabarsee, wayta kana yeroo kana baase, namtichi kun salaata kana hin deebisu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irra hin laalu jechu, li'annahu gaggabee jira, of hin beeku. Salaata yeroo san keessatti irra dabre Rabbiin irra hin laalu. Ka biraa maraataa yoo dhufee salaataa oolees isaaf hin katabamu, li'annahu aqliin isaa hin jiru waan ta'eef irra hin katabamu, sharriinis itti hin katabamu jechuudha. Idan sharxii salaataa irraa inni lammaffaa aqlii qabaachuudha. Sadaffaan wattamyiizu, waa adda beeku, ijoollummarraa namni guddachuu jechuudha. Ijoollummarraa guddachuu, sadarkaa waa adda beeku, waa adda baafachuu gayu. Rasuulli sallallahu alayhi wasallama waan jedhan: muruu abnaa'akum bissalaati lisab'in. Daa'ima teeysan, ijoollee teeysan isii amata 7 geeyse, yoo isiin amata 7 geeyse salaatatti ajajaadhaaya, salaataa ja'an barsiisa. Laakiin wayta isiin amata 10 geeyse yoo salaata lakkiste irratti dhawaadha, shaffisaadha ja'an duuba. Idan amata 7 gaditti ijoolleen wahumaa addan beeytu. Haga 7rraa haga 10 irra leenjisa. 7 bira waggaa kutte ammoo yoo isin salaata lakkiste irra garafaadha ja'an. Wayta irratti harkiisa godhan jirti. 7 gaditti ammoo wayta waa adda baafattu keessa hin jirtu, tamyiiza hin geenye, salaanni isii hisaaba keessa hin seenu jechuudha. Idan wanni sadaffaan, ulaagaan sadaffaa sadeen tana, aqli, tamyiiza, sadarkaa gartee waa addaan beekuu gayuu. Afraffaan wa izaalatu najaasati, najisa huccuu teetirraa, qaama keetirraa ofirraa oofu. Yoo akkanumaan kaatee osoo najisa huccuu teetirraa hin oofne gara salaataatti seente, salaanni kee fayya hin tahu. Bootaatti salaatu osoo qulqulluu xahaara ta'uu hin beeyne yoo kaate akkanumaan irra salaatte, salaanni kee fayya hin ta'u. Kanaaf wa izaalatu najaasati, najisa irraa qulqulluu tahuu jechuu osoo salaatatti hin seenne. Afur. Shanaffaan warafacuu lhadathi, ofumaafuu hadasa firraa oofu. Imma yoo fincaantee jiraatte, yoo dhuuftee jiraatte, waan akkana akkana hafuuri yoo sirraa bahee, kun waan sharxi waan salaata balleessurraa osoo salaatatti hin seenne dura guuttachuu qabda jechuu. Kanallee Allahumma osoo ati hin wudu'a istanjaa gootee osoo hin wudu'atin yoo salaatte, amma najisa ofirraan oofne, hadasa asgara ofirraan oofne, salaanni kee fayyaa hin ta'u, sharxii salaata hin guunne. Akkas shanaffaan jechuudha. Jahaffaan واستقبال القبلة, qibla garagaluudha. Qiblatti garagalu. Yoo kara qiblaa malee salaatte, osoo salaatatti hin seenne karaa qiblaa garagalu, yoo qiblaa karaa qiblaa malee hin salaatte, salaanni kee fayyaa hin ta'u jechuudha. Jahaffaan akkasi. Torbaffaan وستر العورة, cawraa sattarachuu. Qaama qullaa salaatuun hin ta'u. Cawraan osoo gartee duwwaa si jiruu salaatuun hin ta'u. Cawraa sattarachuu. Saddeettaffaan ودخول الوقت, yeroon salaataa seenu, yeroon salaataa gayu. Osoo yeroon salaataa hin geenye salaannaan salaanni kee fayyaa hin gahu, hin ta'u, sirra hin qeebalamu. Kanaaf jalqaba irratti osoo salaata ittiin seenne maal guutuu qabda? Yeroon salaataa sun seenuu, yeroon salaataa gayu jechuudha. Saglaffaan والنية, niyyaadha jaan. Niyyaan waa hedduu dalayti. Salaata sunnaa fi waajibaati adda baafti. Waan Rabbi jecha dalagamuu fi waan Rabbi jecha hin dalagamne adda baasti. Ibaadaa hunda keessatti niyyaan sharxi. Sharxi. Niyyaa yoo hin jiraanne ibaadaan kee kunuu akkamiin beekamti? Hin beekamtu. Kanaaf hoggaa waa kana hunda guutte gara salaataatti seente, waan salaata keessatti eegaltu malee, salaataan duratti osoo ittiin seenneen duratti waa saglan kana guuttattee gara salaata achi gara galtee الله أكبر jettee salaata eegaluu sirraa barbaachisa. إذن eega kana fixatte boodarra hoo salaata kana keessatti maaltu godhame, waan akkamtu hin godhamne waan jedhu إن شاء الله تعالى guyyaa biraa waliin laalla. Arraaf asumarratti gabaabsina. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Sharxiin salaataa sagalii jennee إن شاء الله تعالى gabaabinaan asumarratti dhaabna. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.